خلينيس أسمت إنه جرجلو خان ديبي أما إني منقود دير كده أسمت جرجلو خان jirtu daawwattoota fi hordoftoota numaaf miidiyaa akkam jirtan hundi keessanuu egaa dubbiin na qabatte dubbii jabduudha yeroo dubbiin san na qabatte keessatti ani haalaan keessa jiru hin beeku egaa rabbiin nu gargaare waa hundumaa'u tasgabbeessus hanga tasgabbii akkuma keessa jiru san keessatti ofirraa tasgabbeessutiin ce'ee haa ta'u tasgabbiin uumamtee hundumaa hamtuu gartee silaa akka dubbiin tun hamtuutiin ka rakkoo dhalte jechuun rakkoo laaftee miti waan anis quba hin qabne taniin firraa hin eeginiitu akka tasaa na mudatee turee jechuudha. Kana keessatti immoo haala na mudate san keessatti rabbiin hundumaa nu gargaaree oolchee amma arafees warroota gartee jiran hunda warra dubbii tana rakkoo tana yookiin rakkoo tana fidee jiru hunda na bira jiranii hundumaa'uu as jiranii haala dubbii tanaa kaleessa ija banadhee hin jiru dhuguma nirrifadheetiin jira arrammoo gadi fageenyaan waan isiin taate laallee akka aadaa oromootti gartee fixuurratti rabbi na gargaaru isinillee yaadaan nu gargaaraadha. Itti deemuufiin deemaa du'aayis naa godhaadha. Egaa waan haala dubbii tanaa gadi fageenyaan keessoo isii yeroon gaggaafadhugaa waan vaayirusaan jettullee hundi keenya kanuma laallee agarru miti laallee agarru sanii akkasumas isaanirraayis waan fudhadhe hin qabaa. San qofa osoo hin taane amma tasgabbiidha waan jiraa hunda qulqulluun huba keessaa fuudhaa. Egaa dubbiin yeroo laallu dubbii jabduu fi hamtuudha. Dubbii jechuun rakkoon dhalattee rakkoo takka qofa osoo taate namni hiikuun nama hin dhibuu jechuudha. Haa ta'u rakkoo dhalte jechuudha. Rakkoo godhattee eessarraa kaatee akka itti deemtee haala kana keessatti rakkoo hedduu hanga namni qorrootamutti kaniin dhagaatis jiru namoota qorrootame sanillee fuulduraaf ka'a waan irra jiraniis isaanumarraa barraa walumaa galattuu dubbii tana rabbi na gargaaru hangaan danda'etti akka aadaa oromootti niin fixaa je'eetiin anis itti seenee jira warri gaa rakkoon tun rakkoo tana uumes ta'ee gartee rakkoon irratti uumamte waa hundi gaamaaf taatiin jedhanii rakkoonni uumamti hundumtuu na bira jiranii isaan kana hunda takka takkaan irraa fuudheetiin waan jira akka aadaa oromootti fixa jeetiin taa'utti jira isaanis nu bira jiranii egaa obsaan nu hordofaa isiniin jenna amma tasgabbiinis uumamtee jirti tasgabbii kanarratti gaa waan silaa kaleessa dubbachuuf yookaan nutti ulfaate haala na mudate san keessatti akkaan ta'ee hin beeku silaa dubbachuu silaa qabu har'aan tana xiqqoo narraa maali rifaatuuf yookiin danqina uumame san gartee natti uumame san narraa ka'ee jira har'a gadi fageenyaaniin gaa waa hunda hubadhee haala gara dubbii tana gaa rakkoo keessa uumamte tanallee firraa keessaa buqqisaa kara rakkoo uumamte tana walumaa galatti karaa goolabbiitti deemaa isinis obsaan hordofaa arfeen faanis akkasumas hundeen fi kennaanis na bira jiranii vaayirusaan mana jirtii isiilleen yeroo dubbiin barbaachiftetti yaammadhee waan gartee jiru hunda kanuma waliin laallu tahaa isinis du'aayinis yaadaanis achirraa bakka jirtanii nu gargaara isiniin jenna rabbiin waa dandeessisu dubbiin finna ammaan tana gama arafee fi hundeefatti kanna akkasumas waan uumame kana isaanirraa barutti ceehaa na hordofaan isiniin jaha aboo sama kan kiyya kennaadha jetteeti. Kennade. Dhuftee jirtaa? Dhufe. Baga dhagaan dhuftee numa addinyaan fakkaata bareedaadha nyaata nyaattee? Nyaadhee. Ayyee. Nyaadhee qaama asitti qaddee culle jiradheetiin. Ayyee rabbi. Amtu haa godhu gaadachi fasaaddee jirta.
egaa dubbii ta'ee dubbii jabduudha. Dubbii jabduudha. Rabbi dandeessisee keessaan waa baasu qabanni ati gootees waan laaftu miti. Akkasii mee amma numa taa'i hundi egaa akkitti natti dhuftaniis beeyaki yeroo dhuftan sani ani ni rifadhee hoyti dubbii ofirraa quban qabneetu na mudate. Dubbiin gaafa dubbii ofirraa quban qabne si mudatte beekita biraa keessa jirte ammaan tanaan xiqqoo ijaa koo akkanaa babbanatutti jiraan. Amma kaa isinis baga rakkoo gurguddoo rabbiin oolche dubbiin gaa dubbii laaftuudhaa miti. Baga nu tasgabbooytanii mee ammaan tana karaa dubbii tanatti deebina. Karaa ofirraa fixuu yaalutti silaa wanni takka maa dhuftiin jedhanii ni dhufti. Yeroo dhuftees ammoo warra jiruutu isii tana fixaa. Warra jiru sanirraa tokko warra jiru rabbi nu haa godhu. Amma mee dubbii akkanaa tanarratti beeki waa diddibuunis booddee nama qabdi yookiin walirra goluu waliif gartee da'oo ta'anii deemullee gaarii hin ta'u. Amma qulqullummaan akka finnutti mee ka'umsi waan kanaa wanni gaa yeroo laallu waan guddoodha. Yeroo amma sinirraayis odeeffadhu beeksisaallee xiqqoo gaafadhu ka'umsi siidhaa ka'umsa ammaatii miti ani gaammanatti dhufte malee beeka. Mee yoomirraa dubbiin tuni dubbii bubbultee fakkaatte akka nama gaa horrootu namni illee walitti bu'uu fi waan gurguddoo adeemsa rakkoo biroo dhaluu isii dhaga'utti waan bubbulee yoom eegalte dubbiin tun dura. Dubbiin turte jirtu dhuguma akkuma tuutettee si dhageessee jirta hanga tokko dhuguma dubbiin turte jirti. Dubbiin eessarraayi walitti hidhatti beeka dubbiin walitti hidhattee wal fidde wal harkifatti akka gartee salliixaatan. Maaliifi jalqaba dhimmi jaartuma arafeeti. Reezuusaa jechuudha. Inni deebi'u irratti ishii dhabuurraan gartee ishiin deemtee gartee isa bira gartee isa duratti nama biraa bira dheeyxee achirraan daddabaruudhaan hogguu dhufe dhabuudhaan akkasitti jala kaane jechuudha. Hogguu jala kaa'amnee sadarkaa deemanii gartee intala daddabaruudhaan gaa gartee odoo bikka takka quba qabnu bikka takka irraayis gartee odoo achi jirti maal gartee nama biraati hojii maal jedhee odoo nama kaan eegnuuti kaan irraan kaanitti dabarti. Akkasitti haye maal waan kun mucaan kunis gartee nama nu beeku akkamitti waan akkana hojjetu tura. Aarafeen isuma kanaawu hannumatu kanaawu gartee ergachuu manguddoo gartee akka dhufetti gaa. Manguddoo hogguu ergate innummaan kunu deebi'ee gartee ka'isii wajji baashaaluu ta'e deebi'ee karaa gartee jaalalatti waliin deebi'an ta'e waan kana akkamitti taasisarraa kan ka'een gartee odoo jala deemnu gaa mucaa gartee Khilleetumii fi Hamzee Hud mucaa gartee isiin haboo taatuuf ammeessan qaban jechuudha. Dalagaatarra wayyaa isinii qabna jennii qaban. Hogguu qabanii gartee dalagaa gartee odoo too'a sammuu qaban ammas akkana dhaqanii gartee odoo qabuun taane dalagaa tarra bareedduu jira jennii hojii taphatanii haasawan fidan hogguu fidanii malatti itti hijjiirama jechuudha. Aboo ati kafeeruu jaala buutaatu sani akkasitti isa qabuudhaan gartee bikka isiin jirtu nu geessi jechuudhaan isa qaban hogguu isa qaban isa kana naaf fidan jechuu manaan jira naaf fidanii mucaa kana imaanaa sirra keenya qabiyyan tumuuf dura tumuuf kan odoo qabiyuu hin jenne tumuuf cafaquuf kan tumuu kanaanin keessaafuu qilleen fa'a addatti itti fiige tumuudhaaf sanittiin tooftaan harkaa baasuudha tumuu hin ta'u jechuudhaaniin dura dhaabbadhee mucaa san irraa dhoowwe namni gartee barri kun bara nama tumanii miti jee gartee sammuu irraa baasan jee mucaan akkasitti gartee hanqaaxiraa guyyaa meeqa waan hin bulee jiruuf innummaan sanuu deebi'ee gartee guyyaa sadii boo gartee innis najjeesan jee gartee sodaa duraan sodachisan sanirraa kan ka'een akkasitti gartee hirriibaan gartee dhufe kana hirriiba gartee rafe gaciisee akkasitti inni baafate jechuudha. Sanirraan kan ka'een akkamiin mucaa keenya kana hidhanii akkas godhan jechuudhaan isummaan san feeruzummaan
isa kanaaf nama biroo itti jaartee warra isa qabeechuudhaan amzee hursan gartee gaa mana isaa duratti gartee eeggatanii yeroo inni dalagaa irraa galu miidhan jechuudha. Tumanii cafaqanii gartee gaa miidhaan taane kanumarraa caasaa kana gaa akkasuma dubbii wal qabattee sanirraan kan ka'een gartee badiin isa qixa kana dheeyte jechuudha. Bareedaa dubbiin dubbii bubbulte ta'uu himaa jirta. Dubbii bubbulte. Ati erga bubbulte dubbiin tun sitti dhufte. Anis akkasuma. Erguma bubbulte sitti dhuftee jechuudha. Hayyee rakkoon dubbiin gaa rakkoo godhachuun isiidhaa erga bubbulte haasi dhuftu malee rakkoon isii tana keessatti uumamte hoo si dura moo si boodaati? Laa akkumaan amma hime kana. Akkumaan agartee erga si dhufte rakkoon tun keessatti uumamte. Miidhaan guddaan eegaan dhufe. Miidhaan kun eegartee egaa ilmuun dhaasan gartee akkananii gartee sanillee ni jalaa baafachuudhaan sanirraan gartee akka liqatuudhaan jechuudhaan isa sanillee miidhaa kana biraan jiraa jechuudha. Haakamallee ka miidhame sanillee hamzee hulullee haakama geesse. Ayyee naa galatu. As keessatti garuu ayyee homiin qabu keessaa ka duraan wajji turre nuti gartee akka saahibatti hillee tuffaa akka malee wajji turre innilleen gartee. Ayyee hamzee kiyya naa galatoome ayyee tanatti deebina mee rafee kiyya sittiin deebi'a dhiira kiyya. Ati dubbiin tuni mee arraan ammaan tanaan ija banadhee kaleessa yeroo waan kun mudatu ani fiifuu beeki namuma jiruufiin gaa akkaan waaniin godhuufi kanaa wallaalee rifaatu keessaan ture beeki dubbii hamtuudha baga rabbiin hundumaa nu oolchee baga gartee jira jisee walitti isnu fidee warra rakkoo tanaas walumaanuu fure keessaa yoo rabbi nu haa godhu atis dhiira isaa godhu rakkoon dubbii tanaa maali? Takaleessa waan sila ati si gaafadhee naa himte san beekan matakkallee sammuu keessaan qabu. Maaliif haalaan keessa ture san? Rifadheetiin jira dhugumaan siin jechuu jira. Amma waan kun ka'umsa isaa isa dhugaatii fi akka itti kaatee fi gartee jiruu isiin eegalte yoomi? Ani beekadhu anaa fi isiin kana viidiyoo tana duraa keessatti illee yeroo hedduun dubbachaa ture. Isiin mana dhiiseetiin waliigalteedhaan ijoollee galfachuu qote hogguun deebu hin jirtu beekadhu isiin an kanallee durallee dubbadheetiin jira jechuudha. An silaa gaaffii hedduun naaf hin barbaachiftu tureewu tokkoffaa irratti manguddoodhaan qaba. Lammaffaa irratti an dhimma hedduutu na barbaadu jira beekadhu. Maaliif yoon isin jee hamzeen kara kaaniin tumameeti beekadhu wallaansarra jira. Wallaansarra isaallee beekadhu amma alhamdulillah wayyaa'ee jira. Haala wayyaatirra jira. Garuu ammoo arra qofaan dhaqee ilaalin malee kaleellee isa biran jira beekadhuun. Kaleellee biraniin jiran. Maali ni beeyta? Khilleenis asumatti nu garagaluu kana. Deebi'ee amma inni manguddoo ergadhee asuma garagaluu kana. An amma kana hunda bira kuteeti maalirraan jira beeyta? Kara dhiifamaatti deebi'ee jira jechuudha. Garuu silaa inni gartee dhiifama naan je'ee lafaa ka'uu baatee akka aadaa Oromootti illee miidhaa walirraa hin barbaachisu haa ta'u ta'e an miidhaa isarra geessisuun hin danda'a beekadhu. Waan hedduu tokko deemu jira ammaan tanaas keessatti beekadhu. Arafeen ni naafaa jedhan. Jechi kun ololaa beekadhu waan namni akkanumatti firraa jiru. Yookaan immoo isiilleen hajattu ta'u jechuudha. Waan akkanumatti sodaadhaan. Innilleen kan ittiin dhufuu danda'e beekadhu kan itti mucaadhaa hamzeellee tumuu danda'an. Anaa fi mucaa haboo ta'uuf kan agartee roorroo nurraa dhoorkitaa ja'aniiti isiin beekadhu sossobdee waan akkanaa keessa sagalchite. Kun anaaf ifaadha. An dhiifama isaa godhuun beekadhu akkuma Oromottu waan xiqqaadha jechuudha kun na biratti. Maaliif yoo ka'ettu taate inni kun roorroo nurraa dhoorkitaa janii fi ifumaafuu dhaqee nama tumee ifiifuu cafaqamee miidhaa meeqa keessa ga'ee amma beekadhu inni qoonqoo nyaate. Beekadhu kaleessa malee uffata kanaa jijjiirrachuun ture bakkuma sanii cafaqamuu ture. Kana waan ta'eef jechuudha ani dhimmi kiyyaaf kafeerusaalleen gulantaa kiyyarratti haasa'ama. Garuu ammoo amma keessaa kana inni dhugaadha. Dhiifama akkatti feettu sii beeka. Inni dhugaadha. Arafee kiyya wanni siin jiru laal dubbiin beeki maa dhuftiin jedhanii yeroo dhufte immoo nama jiruutu fixa. Sirriidha.
baga hundumaa hamtuu akka dubbii dubbii guddoodha.